Dhugaa bar. Warra nuun taane Rabbi nurraa haa kaasu. Warra liyyuu haylii nutti ergee ummata keenya jeeqe san liyyuu haylii ufii Rabbi itti haa ergu. Amiin. Liyyuu haylii ufii Rabbi itti haa ergu. Ammaa cabaa jiranii Rabbi nu gargaaraa jira. Isaanuma Rabbi walitti haa deebisu. Isaanuma Rabbi walitti haa deebisu. Hidhamaa keenya Rabbi haa hiiku. Hidhamaa keenya Rabbi haa hiiku. Kanaaf qaamni mootummaa kan ulaalaa jirulleen kan dhagahulleen Abiyyi Ahmad irraa gad jalqabee rakkoo nageenyaa kanaaf gaafii obboleessi keenya paarlaamaa bakka bu'ee dhiyoo tana gaafate saniif gurra kennuu qaba moo kennuu hin qabu? Dhimma nageenya biyya kanaa itti yaaduu qaba moo itti yaaduu hin qabu? Yaaduu bira dabarseetiniin hojiirra oolchuu qaba moo oolchuu hin qabu? Gaaf duraa waadaa filameetiniin achi dhaqe san guutuu qaba moo guutuu hin qabu? Abiyyi Ahmad gurratti calaw qeerrollee bakka bu'ee haasa'ee الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dura dursinee obboleessa keenya kana Rabbi gaafii jawaaba malakaa Rabbi isa haa gadhu. Rabbi isa haa gadhu. Rabbi isa haa gadhu. Namni haga fedhellee ta'u biyya tana deemaa kaafamutu jira. Tayyib ol kaasa. Namni biyya tana keessa yoo deeme awwala obboleessi keenya wanni nutti hajamu dursaan wanni obboleessi keenya kan nutti hajamu hin gaafatama. Rabbi isaatirraa gaafatama. Malakaa isaa nabiyyi isaatirraa gaafatama. Amantaa isaatirraa gaafatama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni kun nama jannataati jedhan. من قتل دون ماله فهو شهيد، من قتل دون دمه فهو شهيد، من قتل دون أهله فهو شهيد جل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. نمني ويررمي biyyatteessi weerarra jedhaniini biyyattii weerartu jedhee saniif du'e nama jannataati jedhan. Namni warra saamuuf itti dhufanii saamuu jedhanii warra jannataati jedhan. Namni amantaa isaa amantaa kana gadhiisi amantaa birootitti deebi jedhanii amantaa kana gad hin dhiisu jedhee du'e warra jannataati jedhani. Sadiinuu isa keessa jirti jinnatti fakkaatti maal jettan? Kanaafi lammaffaa nagaha jechaan sadarkaa duraatitti mootummaa yaachisa. Nagaha jechaan wanti tokko yoo nageenyi hin jiraanne akkuma Dr. Jibriil amma jedhan san wanni jiru hin jiru. Nagaha jechaan nama mormi isaa murame. Biyyi nagaha hin qabne diinagdee hin qabdu, misooma hin qabdu, tokkummaa hin qabdu, gaduma deemti malee ol hin deemtu jecha. Kanaaf jecha dhimmi nageenya namni tokko akka hin gowwoomne biyya tana irratti namni gariin ummanni biroo namni biroo saba lammataati yookaan biyya biroo haa deemuu ka jedhu kun yaada dadhaba yaada jaarraa 21tti deemuu miti. Nam tokko biyya kana tahee dhalataa biyya kanaa tahee bara meeqa geedisee deegarsuun namni rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam namni biyya takka qubatee achi taa'e warruma biyya saniiti jedhani. Nageenyi yoo boorahe tokko bulchiinsa ta'ee hoogganaa ta'ee qaamni tokko sabni tokko jiraatee tokko irraa fixuun waan hin danda'amne. Uumaan rabbiillee akkas hin kennitu. Odoo dhumaa taate saba kanarratti guyyaan tokko wal irratti namni 70,000 guyyaa tokko qalamee dhumaa ta'e ima jiran ammallee seenaa durii dubbisuun nurra jiraata. Kanaaf jecha qaama mootummaati wanni jennuun nageenyi tokkoffaa wanni mootummaan dalaguu qabu nagaha biyyaa kabachiisu. Qaama nagaha booressu, qaama tokkummaa namaa booressu, qaama farra misoomaa farra nagahaa seera tokkoffaan aliif jedhee wanni mootummaan dalaguu qabu qaama nagaa booressu, qaama misooma booressu gara seeraa dhiyeessuu qaba. Yoo dadhabe jedhee dadhabaa na gargaara jechuu qabna. Waan birallee dadhabnu Allahu akbar hin du'aa hin gargaara. Kanaaf jecha nuti kaas dhufne namni bahee jedhan namni hin baane namni hin dhageenye wallaahi odoo dhagee magaalaan tan odoo dhagahanii haxiriin kun nuu fuudhuu hin dandeettu. Keessummoota keennan ka jedhu warri magaalaa Adaamaa hin dhageenye nama tokko tokko ka wal dhaga'ee dhufe malee dursa har'a du'a baay'ee as dhufna. Akka abbaan qabeenyaa tokko asirraa deemetti yaa'e silaa kana caalaa yaa'a dhiigan nama yaa'aa qaaman nama yaa'aa. Kanaaf jecha tokkummaan keenya wanni nuu fidu rabbiin nuu fida harka ol qaba. Nageenyi rabbii keenya irraa nuu dhufa. Baalli takka mukarraa hin buutu haga rabbii fedhutti. Yaa rabbi nagaha yaa rabbi nuu fidi. Nagaa Ameerikaa irra hin dheynu, nagaa Awurooppaa irra hin dheynu, nama tokko irraa hin dheynu. Otoo harkaa qabaatanii qaata nuu fidani, nageenyi sirraa nuu dhufa. Biyya teenya yaa Rabbi, biyya nagaa yaa Rabbi nuu godhi. Biyya nagaa yaa Rabbi nuu godhi. Biyya tokkummaa yaa Rabbi nuu godhi. Biyya jaalalaa yaa Rabbi nuu godhi. Warra nagaa keenya diiguuf deemu, warra misooma keenya diiguuf deemu, warra tokkoota keenya diiguuf deemu, waan feete yaa Rabbi itti nuu ga'i. Yaa Rabbi, waan feete itti nuu dalagi. اللهم اكفنا بهم ما شئت، اللهم اكفنا بهم ما شئت، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا الله، يا عزيز، يا جبار، يا متكبر، يا منتقم، يا عزيز، يا رحمن، ارحمنا واغفر لنا. يا رمضان كان كيسا وامرتس كيسا مرتوفت jedhani. Har'a biyya teenya rakkoo saditu harkaa qaba. Rakkoo sadi gugurdaa ka mootiin moototaa yoo nuu fire malee Ameerikaa fi Awurooppaallee nuu firuu hin dandeenye. Rakkoo saditu harkaa nu qaba. Jiini Ramadaanaa kun immoo ji'a murtiin karoorri waggaa bara dhufuu Rabbi loohal mahafuuzin keessatti Rabbi bicha beeka, nam tokko hin buuku. Leeylatal Qadr ka jedhan guyyoota kurnan dhuftu tana keessa waan loohal mahafuuzin keessatti dhoyse Rabbi malakatti baay'ee waan ariinsi Rabbi malaka kenna. Ka hiree, ka du'aa, ka lolaa, ka bu'aa, ka waan adda addaa Rabbi malakatti kenna. Tokkoffaan rakkoo nagahaa qabna akka guutuu biyyaatitti. Akka addunyaatittuu rakkoo nagahaatu jira takka. Lammaffaa rakkoo beelatu jira. Sadaffaa rakkoo dhibeetu jira. Dhibee qanii fedhe hafuuran hin taru jedhanii, qanii fedhe hin tara jedhanii, qanii fedhe akkana jedhan jedhanii, jaalal haadha xiyyaatu wallaale jette jedhan, durre moo maaltu akkas jedhe jiran. Kanaaf jecha rakkoo nagayaa, dhimma nageenya, dhimma beelaa, dhimma ammantan ammootuu dhibeetu harkaanu qaba. Rakkoon nagahaa sabaa fi sablammoota addaan hin footu. Amantaan nama hin footu, biyyaan nama hin footu, rakkoon dhibellee sabaa fi amantaan nama hin foo'u, rakkoon beelallee nama hin foo'u. Rakkoo sadiin kana bara dheengaddaa waggaa tare kan Rabbi nutti murteesse. Mee amma Rabbi bara nurraa haa kaasu jedha. Yaa Rabbi nurraa kaasu. Yaa Rabbi nurraa kaasu. Nagaha yaa Rabbi fidi. Dhibee godaansisi. Yaa Rabbi, waan si dadhabsiisu wayii hin jiru, nagaha yaa Rabbi nu buusu. Nagaa zilaaqii biyya keenya kana yaa Rabbi nu fidi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Galatooma, wassalaamu alaikum.